شما هر کفونی دا و توتا بی خواجم توتا که رونیس که رونیس را او جو ای جو تربان کنا کبن نیس نی دیان نجر را او زن خنس نیتی موان خلیف عبدالله تیم فالما مرگرن الماتی فی او میسین سولانو پارتی کنگرسی بی یو لیسا او رمو خانتان او بابا کلا گربا جل کبا تربان کنا ای جیرو کبو ایسانی ماتی نیسانی بی بی ستی منی تیرن بلنو دیتنا کتان وانت سمبرانگینیم Falma mirga dalna mafi misen sa olano parti ka fa o kantan ka bajamo obo bakala garba du kubi je sati viala da bun ya do gudanu ti umero jan abana langa wali gala federala ammo namni shakka mi harka motum majiru yoro du kubsa tetti mana yala ge fame yala mu vis mirga ka bachu fi motum mani skana ra wachi su vis dirka ma ka kabu BBC afan oromo ti man obo bakala garba anga wota siyasa oromo hokara adje cha artisti ha chalu hunde sa bo da un umame wal kabate shakka mun motum ma bura sera in kamne kananto anna sera jelolo fuman kesa toko yoto tibba kanammoo miidiyaa hawaasummaa irratti dhimmi dhukkubbii ija isaanii ija ajendaa ijoo ta'eeram haati warra obbo Baqqalaa Garbaa Aaddee Hannaa Raggaasaa ija abbaa warra isaanii dhukkubsachuu kan jalqabe yeroo waggaa torba ta'uuf mana hidhaa keessa turanitti jiru. Jalqabus manuma hidhaatti kan jalqabe dhukkubuu yeroo sanaas manuma hidhaatti deddeebi'ee yaalamaa ture jedhan. Iji isaani kan dhukkubsate gara habita ta'uu fi marro amma hidhaman kanatti yaala akka hin hordofne waan godhameef iji isaani akka harka 50 arguu isaan dadhabee himan Aadde Hannaan. Mootummaan bu'uura seeraa malee humnaan biyya bulchaa jiru ajjechaa naannoo Oromiyaa irratti hin xiyyeeffate akkuma ta'uufitti jira. Torban gana keessa magaalaa naqamtee dabalatee godinoota Oromiyaa iddoowwan adda addaatti ajjechaan bifa suukanneessaa ta'een ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa turte akkuma ta'utti jirti. Balnooti tana ammaas akka ta'an kanatti isin dhiyeessina itti dhiyaadda. Mootummaan bu'uura heeraa fi seeraa tokko malee humnaan biyya bulchaa jiru ajjechaa fi hidhaa godinoota Oromiyaa adda addaatti ilmaan Oromoo irraan jiru akkumatti fuftetti jirti. Onkololeessa 24 bara 2020 magaalaa naqamtee magaalaa dhiigaa taatee oolteeti jirti. Jiraattonni magaalaa naqamtee irraa yaada qeerroon yoosif himan akka jiranitti waraanni gara jabeenyummaa hamaa qabaachuu irraan kan ka'e ijoollee ajjeesanii reefka isaanii albeedhaan iddoo hedduutti cicciranii maatiin sadarkaa eenyummaa ijoollee isaaniitu hin beekne irraan gaanii turan. Jiraataan magaalaa naqamtee irraa Qeerroonis yaada hime kun akka jedhutti nama nageeyaa mana isaaniitii gabbaasanii erga ajjeesanii booda garee abbaa torbee ajjeefne jedhanii dhaaddachuun murni taayitaa humnaan dhuunfatee jiru kun hangam uummata Oromoo diinoomfatee akka jiru nutti agarsiiseera jaa. Dargaggoon kunneen erga ajjeefamanii booda reeffa isaanii maatiin akka hin kaafneef loltoonni sirnichaa ittisaa turaniiru. Boodarra garuu dhiibbaa uummanni gochaa tureen jaarsoon biyya manguddummaa gidduu seenuun maatiin reeffa fudhatee guyyaa sana sirna awwaalchaa akka raawwatan taasisaniiti jiran. Namni Qeerroon Yusuf yaada naqamtee irraa dubbisee dhaamsa isaatiin duute manattuu nurraa dhaabbachaa waan hin jirreef Oromoon kallattii hundaan tokkummaadhaan ka'ee qabsoo finiinsuu gabrummaa tana dhuma itti gochuu qaba jaaniiti jiran. Daayireektara olaanaa duraanii meetee kan ta'e meejar jeneraal Kinfee Daanyaa'u himanni malaammaltummaa kan irratti banamee ture himatamtoota biraa dabalatee ragaa ittisaa akka dhiyeeffatan manni murtii ajji dabarseeti jira. Balinoowwan ammaas akka ittaan hunatti simbiraan geenya. Torbanuma kana keessa Meejar Jeneraal Kinfee Daanyaa'u dabalatee himatamtoonni biroo ragaa ittisaa akka dhiyeeffatan beellamni biraa mana murtiirraa kennameef ture. Daayireektara olaanaa duraanii meetek Meejar Jeneraal Kinfee Daanyaa'u yakka malaammaltummaan shakkamanii himanni kan irratti baname manni murtii federaalaa Ramaddii Lidataa Daddacha dhimma yakka malaammaltummaa sadaffaa ilaaluu irratti Meejar Jeneraal Kinfee Daanyaa'u fi himatamtoonni biroo 8 abukaatota isaanii waliin daddachatti dhiyaataniiru. Bara darbe abbaan alangaa himatamtoota irratti ragaa dhiyeessee kan xumure yoo ta'u abukaatoonni himatamtoota ragaa ittisaa isaanii irraa akka dhiyeessan guyyaa qabamee ture. Miidiyaan afaan mootummaa ta'uun hojjechaa ture FBC'n akka gabaasetti abukaatoonni himatamtoota irratti ragaa ittisaa dhiyeessuu waan hin dandeenyeef manni murtii daddachaa ooleen amajjii 24 hanga 28 akka dhiyeeffataniif beellamni kennameeraaf. Gamoo biyya alaatiin dubbiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Jee Tiraamp dhimma lagaa Abbayyaa ilaalchisuun marii pirezidaantoota Masrii fi Sudaanii waliin taasisan mootummaa Itoophiyaatti dhukkubbii sammuu taatee jirti. Balnoota tana ammaas akka ittaan hordofan biraan geenya.
Gaafa onkoleessa 24 bara 2000 diddamii pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp masriin hin haaromsa Itoophiyaa inni rukutti jechuun dubbatan. Pireezidaantichi kana kan dubbatan ministeera muummee Suudaan kan ta'an Abdallaa Hamdookii fi ministeera muummee Israa'el kan ta'an Beniyaamin Naatinyaahoo waliin bilbilaan osoo kallattiin haasawaa jiranii ture. Itoophiyaan walii galtee hin haaromsa guddicha Abbayyaa dhiistee bahuu hin qabdu jedhe ture Tiraamp. Tiraamp yeroo bilbilaan kallattiin kana wayita haawus irraa taasisanitti gaazexeessonni argamanii kan ture yoo ta'u ministeerri muummee Suudaanii hidhaa haaromsa guddichaa ilaalchisuun yeroo dhiyootti biyyoota Sudaan gidduutti walii galteenni mallatteeffama jedhanii abdii akka qaban dubbataniiru. Pireezidaantiin gaggeessitoota Suudaanii fi Israa'el kan bilbilaan biyyoota lamaan hariiroo waliin qaban fooyyessuudhaaf walii galtee isaanii ilaalchisuun ture. Bakka gaazexeessonni walitti qabamanii jiranitti gaazexeessonni lamaan dubbisanii pireezidaanti Tiraamp garuu haalli hidhaa haaromsa masrii balaa waan ta'eef hidhaa haaromsa guddicha rukuttee dhoosuu dandeessi jedhan. Dubbuma pireezidaantiin Ameerikaa dhimma laga Abbayyaa ilaalchisuun dubbatan kana irratti Abiyyi Ahmadis deebisaa isatti fakkaattu akkanatti kananitti jiran. Deebisaa Abiyyi Ahmad kenne kanaas akka ittiin hawaasni biraan geenya. Dhimmoota laga Abbayyaa irratti pireezidaantiin Ameerikaa dubbatan irratti mootummaan Itoophiyaa deebisaa kan itti jirti. Doorsifniiwwan dhimma hidhaa haaromsa guddicha Itoophiyaa laga Abbayyaa waliin wal qabsiisuun taasifaman hubannoo dhabuurraa kan ka'anii fi seera idil addunyaa kan cabseera jira waajirri ministeera muummee Itoophiyaa. Waajirri ibsa dubbii pireezidaanticha Ameerikaa Doonaald Jee Tiraamp hidhicha ilaalchisuun dubbatan hordofuun baase kanaan Itoophiyaa tuqee kan nagaan jiraatu jiru jedhan. Pireezidaanti Tiraamp kaleessa ministeera muummee Suudaan Abdallaa Hamdookii fi ministeera muummee Israa'el Beniyaamin Naatinyaahoo waliin bilbilaan osoo kallattiin haasaa jiranii masriin hidhaa haaromsa guddicha Itoophiyaa ni rukutti jechuun dubbatanii turan. Waajirri ministeera muummee Itoophiyaa ibsa onkoloolessa 24 bara 2020 baaseen akka agarsiisetti hidha kana ijaaruu cinatti itti fayyadamaa bishaan laga Abbayyaa haqa qabeessa akka ta'u murannoo biyyaatiin ta'uu ibseera. Itoophiyaan akka waliigaltee haqa qabeessa hin taane keessaa galtu yaaddoowwan dubbii kaasan fudhatama hin qaban. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota qeerroo niwus oduun ijoon torban kanaa arraaf qabannee isiniif dhiyeessine kan hanga ammaatti isin biraan gahaa turre kana fakkaata. Qopheessee kan isin biraan gahaa ture aan Kaliif Abdullaati gama ogummaa teeknikaatiin kan na waliin ture Ramadaan Jamaali. Hanga sagantaa qeerroo niwus qopheessota birootiin walitti deebinutti nagayaannu turaa isiniin jenna.